Miira kiyya to'achuun dadhabee. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyyallee kutaa 1 hanga 12tti maatii koo biratti ergan baradhee booda kutaa 12 booddeellee qabxiin maatirikii anaaf dhufee yuunivarsiitii deemeen haa ta'uutii garuu waggaa tokko qofaa baradheen baay'ee wanta na dhukkubeef barachuu wanta nan dadhabeef gara maatii kiyyaatti deebi'een maatiin kiyya kolleejjii dhuunfaa na barsiisanii kolleejjii hedduun keessan beektan hedduun keessan immoo ittiin barattan Yuunivarsiitii Kolleejjii Riifti Vaalii keessatti barnoota kompiiyuutar saayinsiitiin baradheen eebbifame. Bu'aa bahiin jireenyaa anaan kan jalqabde reefuma dhaladheen gadameessa haadha koo keessaa akkan bahetti. Haatii fi abbaan koo ana waliin ijoollee lama qabu. Lamaan keenyiyyuu dubartootadha. Haa ta'uutii garuu ana malee obboleettiin koo umurii waggaa tokko ol dachee kana jiraachuu hin dandeenye. Sababiin isaa immoo akkanadha. Barichi bara dhukkubni HIV AIDS addunyaa kanarratti babal'ate keessumaa immoo biyyi keenyi akka Afrikaatti sadarkaa qabattee fi dhukkubni kun baay'ee tatamsa'ee ture. Maddi dhukkuba kanaa maatii keenyatti kan seene haadha koo abbaa koo haa ta'u qulqulleeffadhee beekuu baadhus haa ta'uutii garuu lamaan isaaniiyyuu garaagarummaa baatii jahaatti bara 1991 umriin koo waggaa 4 yeroo guutu addunyaa kanarraatii darbanii jalqaba kan boqote abbaa koodha. Itti aanuun immoo haadha koodha. Haatii fi abbaan koo anaan dahanii waggaa 2 booddee daa'ima lammaffaa obboleettii koo godhatanis haa ta'uutii garuu baay'ee dhukkubsattuu taatee waggaa tokko erga isaan rakkistee booda addunyaa kanarraatii dabarte. Booddee mataa isaanii dhukkubsatanii mana yaalaa yeroo deeman dhibeen HIV AIDS dhiiga isaanii keessa akka jiru isaanitti himame. Kanaan anillee tarii dhukkuba kana qabaachuu nan danda'a jedhameen mana yaalaa geessameen ilaalameen ture. Haa ta'uutii garuu dhukkubni HIV AIDS dhiiga koo keessatti hin argamne. Yeroo sanatti namni dhukkuba kanaan qabame waggaa 1 yookiin immoo waggaa 2 yoo guddate waggaa 5 ol lafa kanarra jiraachuu waan hin dandeenyeef haatii fi abbaan koo dhumuu danda'anii. Maddi dhukkuba kanaa garuu akka namoonni naannoo keenyaa haasa'anitti abbaa koo akka ta'e dubbatama. Abbaan koo bara 1987 dirree waraanaatii galee kallacha haadha kiyyaan fuudhe. Haati kiyya yeroo sanatti immoo gaa'ela jalqabaa ishee godhattee abbaa manaa ishee waliin walii galuu dadhabdeeti sa'aatii walii kanii kanarratti abbaan koo dhufee haadha koo fuudhee waggaa kan hin guunne keessattis anaan dahanii gaa'ela ho'aa dhukkubni HIV keessa jiru waliin jiraachuu eegalanii. Kanaan ganamni koo du'a maatii koo du'a obboleettii kootiin eegale. Akkuma haati kiyya boqotteen adaadaan koo magaalaa Dirree Dawaa jiraattu obboleettiin haadha koo abbaa manaa ishee waliin anaan sin guddisanaan jettee daa'imummaatti baadiyyaa Wallagga keessaa na fudhattee deemte. Kan hin dhaladhe Wallaggaatti ta'us haa ta'uutii garuu kan hin guddadhe Harargee magaalaa Dirree Dawaatti. Dirree Dawaan magaalaa bal'oo fi sabaaf sablammiin hedduun keessatti jiraatu. Jalqaba afaan Oromoo qofa beekeen qe'ee warra koorraa adda bahus haa ta'uutii garuu ergan magaalaa Dirree Dawaa jiraachuu danda'ee afaan Amaariffaa fi afaan Somaaliffaa immoo xiqqo xiqqo yaaluu beekuu danda'eera. Kallacha adaadaan koos umriin koo yeroo ga'u mana barnootaa na galchite abbaa manaa isheedhaan abbaa koo jedheen isheedhaan immoo haadha koo jedheen ijoollee isaanii faana barachuu jiraachuun jalqabe. Haatii fi abbaan koo lammaffaa kunneen ijoollee 4 qabu. Dhiira tokkoof dubartoota 3, dhiirri tokkoof durbi tokko mana keenya kana keessatti lakkuudha. Jalqaba irrattis isaaniif dhalatanii ana waliin hiriyaa kan ta'an gidduu umurii isaaniitti kan hin argamu dubartoota sadaffaa fi arfaffaa irratti dhalatanii. Ishiin sadaffaa waggaa 1 na hangafti, ishee arfaffaadhaan immoo waggaa 1 na hangafaanii. Haati keenyi hojii hin qabdu jechuun hojii mootummaa jechuu kooti. Abbaan keenyi immoo barsiisaa ture booddee irratti biiroo barnootaa seenee dhumarratti beenyaa bahee yeroo ammaa kana mana jiraata. Hanga barnootaan kutaa laman ga'utti gaarummaas ta'e dhiibbaan haati kiyya narratti gootu haga kanaatti naaf hin galu jechuun hammina ija ittiin ijoollee isheerraa addaan na baastu badaa hagas maratti naaf hin galu. Adaadaan kiyya ijoollee isheef uffata yeroo bittu anaan uffata isaanii irraa hafe yookiin immoo cite suphitee mana ho'aa geessitee ho'itee anaaf kenniti. Nyaata duraan ijoollee ishee waliin waliif naaf dhiyaata. Gaafa ayyaanaa immoo maaddii tokkotti hundi keenyi bakka tokkotti nyaanna. Eegan kutaa 2 gahee garuu nyaata erga isaanii fi ijoolleen ishee nyaatanii booda qofaatti golatti naaf kenniti. Wanti kun adaadaa koof gaarii ta'us haa ta'uutii garuu abbaan manaan ishee sababa kootti haadha manaasaa waliin walitti bu'uu kan jalqabe yeroo sanaa. Mucaan kun maal gooteetii ijoollee koorraa footaa, isheenis dhalchuu dhaluu baannus wallaalaadha jedhee ishee mormaa. Haa ta'uutii garuu adaadaan koo hin fudhattu. Barnootaan qabxii gaarii sadarkaa gaarii kan argatu anadha. Haa ta'uutii garuu torbeetti guyya 2 yookiin 3 sababa uumtee ijoollee isheerraa na hambistee adaadaan koo mana na oolchiti. Booddee irratti immoo jabaadheen kutaa 5ffaa yeroon gahu adaadaan koo mana nyaataa xiqqoo eegaltee manni nyaataa sun milkaa'uu fi bu'aa qabeessa ta'uu fi baatus haa ta'uutii garuu baatii tokkoof bara kana barnoota hin baratu naan jettee addaan na kuchisiistee turte. Haa ta'uutii garuu hojiin rabbii namni nyaata harka isheerraa fayyadamuu waan na dideef baatii tokko booddee bu'aa buufachuu miti kan ittiin jalqabdeyyuu maallaqa jalaa fudhatee deemee hojii kana addaan dhaabdee anaan barnoota keetti deebi'inaan jettee barnootatti deebi'een barachuutti hin fufee. Adaadaan koo umurii ijoollummaa koo kanattidha. Dhiibbaa xiinsammuu guddaa kan ani dagachuu hin dandeenye na keessa kaa'uun kan jalqabde. Karaa biraan immoo faallaa ishee abbaan manaan ishee dhiiga ana keessaa hin qabne haa ta'uutii garuu abbaa koo kan hin jedhu innis maqaa mataa isaatiin naa baafate raajii koo jedhee yeroo hundaa qixa ijoollee isaatiin otoo hin taane ijoollee isaatiin oliin jaalala naaf kennee na ilaalaa na guddise. Ayyaanni yeroo gahu haati manaansaa yookiin immoo adaadaan koo anaaf uffata akkanaaf hin binne ni beeka. Kanaaf ijoollee isaaf dhiisee anaaf naaf bitee dhufa. Baran kutaa 7ffaa baradhu akka tasaa ta'ee adaadaan kiyya uffata ijoollee isheef otoo hin bitiin haftee isheen bituun ishee waan hin oolleef jedhee abbaan koo immoo anaaf bitee dhufa. Kun ammas walitti bu'insa guddaa sababa kootti mana keenya keessatti uume. Akkam ijoollee keef dhiistee intala kanaaf bittaa kan jedhuuni. Yeroo kanatti abbaan keenyi ati yeroo ijoollee keef bittee ishee kana immoo ija addaatiin ilaaltu ani sitti dubbadhee beekaayee jedhamee dubbiin jabaatee jaarsi gidduu seeneeti. Inumaa dhiiga keef baga goote jetta malee maaf goote jedhamtaayee jedhamtee adaadaan koo komatamtee jaarsa gidduutti qaanoftee deebite. Kana qofaa miti eega sanaa anaaf adaadaan koo diina dhugaa natti taate akka mucaa obboleettii isheetti otoo hin taane diina obboleettii isheetti na ilaaluun hojii mana keessa hin hojjetamne kan irra hin beekamne ijoollee ishee harkaan hin tuqsisne ganamaa haga galgalaatti halkan irree hirriba qixxeedhaan hakaastee na hojjechiifachaa jiraachaan ture. Kana qofaas miti yeroo tokko tokko qormaan ni jira taanaan guyyaa qayyabachuun yoonnaaf hin danda'amne halkan ka'een ifaa ibsadheen qayyabadha. Haa ta'uutii garuu adaadaan koo guyyaa eessa oolteeti halkan ifaa nurratti lakkoofsista jechuun inaaffaadhaan ifaan irratti aamsiti. Akkanuma ta'e immoo otuman dhiibamuu barnoota koottanii dadhabduun turre. Barsiisonni mana barumsaa kiyyaa otoo siif haalli mijatee mana barumsaa kana keessaa karaa dubartootaas karaa dhiirotaas namni haga keetti dandeettii qabu hin jiru naan jedhu. Mana galee qayyabachuuf yeroon waan naaf hin kennamneef gurra kiyya guddiseen dareetti barsiisaa koo dhaggeeffadha. Wanta daree keessatti ta'u irratti hirmaadha. Kan naaf hin galle nan gaafadha. Kana hunda keessatti abbaan koo baatii baatiidhaan yookiin immoo torbee lamaan dhufee intalli kiyyaa akkami jedhee hiriyoota isaa barsiisota gaafata. Yeroo isaan yaada jajjabinaa itti himan dhufee natti himuun jabaadhu naan jedhee dugdanaaf ta'a. Dhuguma abbaan na alchee otoo narra jiraate illee hanga isaa akka naan quuqamne naan dhamaane natti dhaga'ama. Kanaan otoon jedhu barnootaan kutaa 10ffaa yeroon ga'u dargaggeessi magaala keenyaa maatiin isaa abbootii qabeenyaa ta'an barnoota kutaa 12ffaa xumuree kolleejjii baratu karaa obboloota koo waa'ee koo gaafachuu ni jalqaba. Obboloota koo jechuun ijoollee adaadaa koo intala isheen hangaftuu fi ishee booddee koo jirtu lamaan jechuudha. Yeroo isaanitti siqu lamaan keessaa tokko isaanii kan barbaade isaanitti fakkaatee ture. Haa ta'uutii garuu alana isaan bira deemetti waa'ee koo isaan gaafata. Haa ta'uutii garuu isaan deebii gaarii, deebii sirrii waa'ee kiyyaa isatti himanii. Inni anaan kan beeku yeroo barnootaan kutaa 10 baratu barattuu kutaa 6 ta'een badhaasa yeroon fudhu barsiisonni dubartoota fakkeenya yeroo godhatan barattoota sadarkaa olaanootiin illee maqaa kiyya kaasanii yeroo haasa'anidha. Dubbii obboloota koo dhiisee karaa hiriyoota gara koo jiranii dhufe. Yeroo kanatti ture obboleettiin kiyya hangafaa jaalallee kiyya na jalaa fudhatte jettee otoo anaa fi inni dubbiin jalqabiin gaaffii jaalalaallee anaaf hin dhiyeessiin guyyaa tokko mana barumsaatii yeroo gallu na waliin galee jennaan na argitee kan isheen haadha keenyatti yookiin immoo adaadaa kootti dubbatte. Mucaan mucaa sooressaadha mitiire adaadaan koo amma immoo jettee jettee buddeena ijoollee koo karaa kanaa cufuu jalqabdee jechuun narratti ka'uu jalqabdee. Lola kanaan abbaan kiyyallee fiildii deemee guyyaa 3 mana namaa buleera. Guyyaa 3 booddee abbaan koo yeroo fiildiitii deebi'u mana namaatii na waamchistee otoo isheetti hin beekamiin nagaa uumnee jiraachuutti fufne. Otuu abbaan kiyya dubbii kana yeroos dhagaheera ta'ee lola addaatu ammas mana keenya keessatti uumama. Kan nama ajaa'ibu abbaan koo duuba kiyyaan waa'ee koollee qoratee eenyu eenyu na waliin akka haasa'u dhiira eenyutu na waliin akka deemu sirriitti ni beeka ture. Kanaanis gorsa yeroo isaa eeggate anaaf kennam. Ati dubartiidha. Qorumsa gurguddaatu fuuldura keetti si eega. Waan gootu hundumaaf hin ariifatiin obsinaan jedha. Anis yaada abbaa koo cinaacha godheen ofirran dabarsu. Haa ta'uutii garuu dargaggeessi kun waggaa tokko guutuu na waliin deemee booddee irratti anumaan iyyuu jaalalirraa na qabnaan gaaffii jaalalaasaa nan fudhadhe. Obboloonni kiyya mana jiran lamaan garuu kanatti gammadoo miti. Waan akkan ulfaa'een diqaalaa baadheen mana dhufeetti waa'ee koo haasa'u. Abbaan kiyya yoo mana hin jirre qofa waa'een koon dubbatamu. Kanaan ala garuu umrii koo ijoollummatii kaasee mata duree ta'een mataa dhukkubbiitti uumeen obbolaa dubartootaa 3 gidduutti kan hin haasa'amu anaam. Ilmi dhiiraa hangafti keenyillee akkuma abbaasaa anaan na jaallata. Maal goote jedheetu anaaf falma. Kanaan gareetu mana keenya keessa jira. Nuyi 3 fi isaan 4, dhiira 2, durba 1 fi dubartoota 4 haadha dabalatee garaagarummaa guddaatu nu gidduutti uumama. Tarii obboleessi keenya hangafaa otoo mana jiruu waa'ee koo kaasanii abaluu waliin deemti jedhanii na hammeessaniiru taanaan inni dafee atoo abaluu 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 waliin bakka akkanaa bakka akkanaatti ani sin argine abaluu sin argine jechuun haadhaa fi ijoollee walitti buusa. Kanaan kutaa 11 fi kutaa 12 jaalala gaarii waliin uumnee waliin dabarsine. Innis barnoota kolleejjii isaa eebbifame. Kanaan carraa yuunivarsiitii na dhaqabee haa ta'uutii garuu baatii 4 qofa bakka sana tureen baay'ee na dhukkubnaan abbaan koo dhiisi sitti hafu jennaan barnoota kana addaan kuteen waggaa 1 dabarseen bara saxxaanu obboleettii kiyya ishee quxisuu waliin kolleejjii seeneen barachuun eegale. Alanuman kolleejjii seeneen barnootatti dadhabduun ta'e. Obboleettii kiyya waliin waliin hin deema, waliin hin gala, daree tokkotti baranna. Akkuma ishee dadhabduun ta'e. Abbaan koo maal taate mucaan koo jedhee baay'ee na waliin rakkata. Jaalallee koo waliinis hariiroo keenya itti fufneerra. Karoorri yookiin immoo kaayyoon keenyi barnoota yeroon xumuru sirna gaa'elaa amantaa Ortodoksii takliilii anis kabaja kiyyaan innis kabaja isaatiin magaala kana keessatti wal fuuna jennee waadaa waliif gallee turre. Haa ta'uutii garuu yeroodhaa gara yerootti jaalalleen koo na jibbuu, na aarsuu fi kanneen kana fakkaatanii jalqabe. Yookiin walitti buunee walirraa addaan baanu yookiin immoo akka jalqaba waliif karoorsinetti wal kabajnee wal jaallannee waliin turuus hin dandeenye. Kanuma keessatti garuu barnoota koo waggaa 3 baradheen nan xumure. Waggaa 3 akkuman xumureen kanfaltiin obboleettii kiyyaaf malee anaaf guutuunsaa waan hin kennamneef sartifikeetii eebbaa kanfaltii yoo xumurte malee siif hin kennamu naan jedhame. Abbaan koo ni dhiphate. Anaafis kanfaluu dadhabe. Yeroo kanatti ani abbaa kiyyaan hin dhiphatiin, nama naaf kanfalu hin dhabuu yookiin immoo hojii matee hojjedheen nan kanfaladhan jedheeni. Kanaan eebbifamnee xumurree otuu sartifikeetiin fudhatiin hanga maallaqni kun sirraa kanfalamutti jedhee jaalalleen koo hojii maatii isaa keessatti raabsaa biiraa magaala keessatti waan daldalaniif qarshii xiqqoodhaan qacarameen akkan hojjedhu bakka naaf argee. Anis gammadeen hojii kana hojjechuu jalqabe. Manneen giroosarii fi hoteelotaaf konkolaataadhaan dhugaatii biiraa raabsaa oolla. Hojiin kiyya konkolaataarra taa'een maallaqa walitti funaanuudha. Kana gidduutti baatii tokko hojjedheen maallaqan argadhe kanfaltii kolleejjii kanaa yeroon kanfalu jaalalleen kiyya argee. Kana dura isatti sinaasofneen ture. Barnoota gara biraa jalqabde moo yeroo naan jedhu lakkii kan duraayyuu kanfaliin hin xumurree jedheen yeroon deebisuu fi tole san immoo taanaan hagamidha jedhee deemee gaafatee kanfaltii anarra jiru sana narraa kanfalee. Ammas waliin jirra, garummoo hariiroon jaalala keenyaa nagaa kan qabu miti. Kanfaltii kana naaf kanfalee torbee booddee lamuu lammataa ija kee arguun barbaadu naan jedhee. Anis maalin balleessee, hanga kana gaariis hamaas waliin dabarsineerraa, atis obsitee na eegdeettaa, amma yoo feete na fuudhuu dandeessaa yeroon jedhuuni sin barbaadu naan jedhee. Miira kiyyas to'achuun dadhabee ofi wallaalee wantan jedheef wantan dhiise hin beeku. Haa ta'uutii garuu inni ana biraa deemee daqiiqaawwan muraasa booda gaggabeen hospitaalatti of arge. Yeroo kana ana bira kan ture konkolaachisaa qacaramee ana waliin hojii maatii isaa kana hojjetudha. Hospitaala galeen hanga guyya 2tti kutaa IC jedhamu keessaa bahuu hin dandeenye. Maatiin kiyya hundumtuu dhagahanii na waliin hospitaala bulanii. Sanaan taatee kana booddee jaalalleen kiyya kuni obboleettii kiyya ishee hangafaa waliin hariiroo akka inni eegale nan arges nan dhaga'es. Yeroo kanatti na jajjabeessuuf namaddii kan dhufe haala kiyyas ijaan kan beeku konkolaachisaan kun dhiisii siifis Waaqayyo jira jedhee na jajjabeesse. Abbaan kiyya waa'ee jaalalaa maatii keenya gidduutti uumame dhaga'ee kuni abaarsa malee dhiirri tokko obbolaa lamaaniif jaalalleen ta'u jechuun intala isaa sababa kootti lole. Haa ta'uutii garuu aarii isaaf ani immoo jaalala konkolaachisaa sana waliin nan eegale. Anaanis konkolaachisaa sanas hojiin hojjennu kan maatii isaati mitiree hojiirraa nu ariisise. Mana keenyallee obboleettii koo qabatee dhufuu jalqabe. Kana ilaaluun waan natti ulfaateef konkolaachisaa hojiirraa ari'ame kanaan maaloo mana kana keessaa na baasii, har'aan booddee maatii koo waliin jiraachuun barbaadun jedheeni. Hojiin qabu haa ta'u jedhee maatii isaarraa adda bahee mana kireeffatee hin beeku. Yeroo hojii gadhiisetti maallaqa qabuun mana kireeffatee na waliin jiraachuu eegale. Obbolaa koo fi hiriyoota isaanii hiriyoota koo biratti nama kolfaa na godhanii. Mucaa inni sooressi ishee dhiisee obboleettii ishee jaallatee kan jedhamu odeeffame. Yeroo sanaaf dubbii kana otoo hin taane qalbii kiyya tasgabbeeffachuutu waan na tureef jaalalleen koo hojii gara biraa barbaadee konkolaachisummaa argatus haa ta'uutii garuu amala konkolaachistootaa gaa'ela keessatti qaban waan hin beekuuf lakki kanaan booddee hojii gara biraa hojjedhu jedheen isa dideeni. Innis ogummaan qabu kanadhaa, waggaa baay'een hojjedhee hojii maaliin hojjedhaa jedhee yeroo na gaafatu waa fedhe haa ta'u hagabuu koollee mana kanatti hin du'a malee ammaa kaastee konkolaachisummatiin nan jiraachistun jedheeni. Baatii 4 lafa taa'ee hiriyoota isaarraa maallaqa fudhachaa maallaqa liqeeffachaa ture. Dhumarratti waan fuunu, waan nyaannu, waan dhugnu yeroo dhabnu anis hojii argachuu waan hin dandeenyeef yoo konkolaachisummaa argatte iyyuu hojjedhu na waliin sammuun kee tuqamee, haa ta'uutii garuu yeroo rakkinaa waliin dabarsine kana Yoomiyyuu waliin hin dagannu hin jedheeni. Innis tole jedhee. Kana gidduutti abbaan koo rakkina nuti keessa jirru beekee akka jaarsaatti jaarsummaa ergeen otoo san kabachiisiin mana koo dhufee qarshii 10,000 bakka inni fide hin beeku naaf kenne. Amma immoo deebiseen jaalallee koo yookiin immoo abbaa manaa kootiin maallaqni argameera kun baatii muraasa waan nu ga'uuf hojii konkolaachisummaa hin hojjettu hin jedheeni. Maallaqittii kanaanis baatii muraasa waliin turre. Baatii muraasa erga waliin turree booda hiriyaansaa tokko suuraa kaasuu shaakalchiisee mana suuraa isaa keessatti abbaa manaa koo qacare. Anaaf immoo baatii 2 booda manuma suuraa kana keessatti bakka tikkeettiin muramu kan kana dura hojjettu gadhiistee jennaan mana ooluurra bilisaaniyyuu nan hojjedha jedheen abbaa manaa koo waliin hojjechuu jalqabe. Hiriyaan abbaa manaa koo kun maallaqa xiqqoo naafis shallagee lamaan keenyi hojii kana argannee hojjechuu jalqabne. Kana gidduutti ture baruma kana akka tasaa ta'ee carraan deebii mana suuraa kana keessatti ni guutama. Anaa fi abbaan manaan koos maaf hin yaallu jennee akkuma tasaa guunnee waggaa 1f baatii 4 mana suuraa sana keessa hojjenne. Waggaa 1f baatii 4 booddee carraan keenyi eessa yoo ta'e gaariidha biyya Ameerikaa deemu. Piroosesiinis waliigalaan baatii 8 nutti fudhate. Waggaa 2 keessatti Rabbi seenaa keenya jijjiiree kunoo har'a ispoonsarri nuti argannellee yeroo dheeraadhaaf hanga hojii argannutti nu danda'ee amma bobbaanee biyya Ameerikaa keessatti daa'imallee godhannee seenaan seenaa jijjiiree waliin jiraachaa jirra. Abbaan koo beenyaa baheera. Haa ta'uutii garuu miindaa inni hojiirraan argatu ol isaaf ergaa gammachiisaa obboloota koo kaleessa diina natti ta'anii carraa kanaatiif sababa naaf ta'anillee akka obboloota kootti ilaalaa nagaa uumeen hundumaa waliin jiraachaa jira. Jaalalleen koo waggaa dheeraa obboleettii koo siin fuune ofii maqaan isheetti badee dubartii gara biraa fuudhee gaa'ela dhaabbate. Rabbiif galanni haa ta'u anis jireenya gaarii keessan jira. Oolmaa isaa garuu wanta gaarii waan hedduu naaf ta'e waan na tureef dagachuu hin danda'u. Haa ta'uutii garuu bakkan kufetti bakkan gagabetti yeroo inni na dhiisee deemu ol na kaasee na waliin kan dhaabbate hiyyeessa akka kootiin haga har'aatti waliin jirra. Isa boriillee Rabbi guddaatu beeka. Har'a dukkana kan hin mul'anne cillimii kan fakkaatu hundi boris itti fufu miti. Karaa kam Rabbi akka isinirraa qaasu hin beekamu. Buddeena kam Rabbi akka isiniif qopheesse hin beektanii. Kanaaf abdiin kutatinaa waan hojjettanitti jabaadhaa yaadan jedhu isiniif hin qaba. Abbaa keef Rabbi umriif dheeraa siif haa kennu naaf jedha. Ani obboleettii keessan biyya hambaarraatii. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa.